ድል የአንድ ወቅት የጦርነት ድል ብቻ ሳይሆን እንጂፈኖን አድዋ ወጋ 130ffaan mata duree seenaa boonsaarraa gara ifa booruutti jedhuun kabajuuf qophiin xumurameera. Ayyaanni injifannoo adawaa kabajamuun bu'uurri cichoomaa fi jabina Itoophiyaarra deebi'uun kan ittiin haaromfamu tokkummaa fi birmadummaa biyya keenyaaf waadaa gallee kan ittiin cimsinuudha jechuun ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Injiinar Aayishaa Mahammad ibsan. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Injiinar Aayishaa Mahammad kabaja ayyaana injifannoon adawaa waggaa 130ffaa ilaalchisuun ibsa miidiyaaf kennaniiru. Ibsa isaaniin ayyaanni injifannoo kun mata duree seenaa boonsaarraa gara ifa booruutti jedhuun sadarkaa biyyaalessaatti kabajuuf qophiin barbaachisaan xumurameeras jedhaniiru. Injifannoon adawaa mallattoo eenyummaa Itoophiyaanotaa kan hin mo'amne faana birmadummaa uummata gurraachaa fi injifannoo addunyaa hundatti walqixxummaan ilmaan namootaa ittiin mirkanaa'es jedhaniiru. Ayyaana injifannoo adawaa 130ffaa yeroo kabajnu ciminaa fi cichooma Itoophiyaarra deebinee yerootti yaadannu tokkummaa fi birmadummaa biyya keenyaaf waadaa gallee kan ittiin cimsinu muudannoo seenaa ta'uus ibsaniiru. Itoophiyaanonni bara 1888 gara adawaarratti qoomoon bifaan amantaan osoo hin qoodamin birmadummaa biyya tokkoof gamtaan kan dhaabbatanii fi qabsoo kan gaggeessan injifannoo waloo ta'uus dubbataniiru. Mata dureen bara kanaa biyya kaleessaa dhiigaa fi lafee goototaan eeggamte har'a gara misoomaa fi nageenyaa fuulla'aatti gara birmadummaa hunda galeessaa fi ol ka'iinsaatti ceessuuf ejjennoo cimaa qabnu akka ibsus dubbataniiru. የነጻነት አርማ መሆኑን በዓለም አደባባይ ዳግም የምናረጋግጥበት ዕለት ይሆናል። ተቀናጂ አግሮ ኢንዱስትሪ ማዕከላት መኖር መቻል አለባቸው። ናኖሌ ሁንደቲ ግድገሎታ ኢንዱስትሪ ቆና ሚጄሱን ጨኡምሳ ጫሳ አግሮ ኢንዱስትሪ እtti fufsiisuuf qophiin taasifamaa jiraachuu ministeerri ኢንዱስትሪ መላኩ አለበል ibsan. ፓርኮን ኢንዱስትሪ ቆና walitti qabaa ጨኡምሳ ኢንዱስትሪ damee dinagdee qonnaa saffisiisuu irratti pirojektoota misooma gurguddoo hojjechaa jiranidha. ፓርኮን ኢንዱስትሪ qonnaa mijeessuu Yirgaalam buree fi bulbulaa loon muduraa fi kuduraa sanyiiwwan zayitii fi kuduraalee irratti dabalata gatii uumuun faayidaa guddaa argamsiisaa jiru. Paarkoonni industirii qonnaa walitti qabaman kunniin hidhata gabaa qonnaan bulaa mijeessuun ce'umsa teeknooloojii sharafa alaa fi carraa hojii lammiilee uumuu keessatti gumaacha olaanaa taasisaa jiraachuus ibsaniiru. Kunis oomisha qonnaa Itoophiyaa gara oomishaalee warshaa gatii dabalataa qabanitti jijjiiruun gabaa biyya keessaa fi alaatti dhiyeessuuf dandeettii murteessaa uumas jedhaniiru. Magaalaa Kamiseetti mata duree miidiyaan hawaasaa bayyanachuu Itoophiyaatiif jedhuun dargaggootaa fi dammaqsitoota miidiyaa hawaasaa waliin marii gaggeesseera. Itti gaafatamaan waajjira damee paartii badhaadhinaa magaalaa Kamisee obbo Alii Sa'iid miidiyaan hawaasaa dhugaa fi qabatamarratti hundaa'uun tokkummaa fi waliin jireenya cimsuu keessatti gahee olaanaa akka qabsaniiru. Dargaggeessa gara misoomaa fi nageenya waaraatti qajeelchuun oduuwwan sobaa saaxiluu hawaasaaf odeeffannoo qulqulluu fi yeroo isaa eeggate kennuun itti gaafatamummaa lammummaa bahachuu akka qaban dhaamaniiru. ወጣቶች ራዕይ ሊኖራቸው ይገባል። ቢሮን dubartoota dargaggootaa fi hawaasummaa naannoo Amaaraa bulchiinsa magaalaa Bahar Dar waliin ta'uun caasaa dargaggootaa magaalaa Bahar Dar hirmaachisuun mata duree hoggansa dargaggootaa nagaa itti fufiinsa qabuuf jedhuun marii gaggeesseera. Kaayyoo marichaas dargaggoonni nagaa akka buusuu fi akka cimu gochuu keessatti gahee hoggansaa fi dammaqinaan eegumsa gochuu keessatti shoora olaanaa akka taphatan dandeessuuf akka ibsameera. Tiyaanaan hogganaa biiroo dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa naannoo Amaaraa obbo Zalaalam Araggaa dargaggoonni dhimmoota jiran ogummaa fi bilchinaan ilaaluu qabu. Shirri diinota akka fashalaa'uuf tokkummaan dhaabbachuun bu'uura biyyaa ijaaruu jabaa kaa'uun barbaachisaadha. Dargaggoonni ambaasaaddara nagaa fi misoomaa ta'uun nagaa amansiisaa gochuuf ciminaan hojjechuu irra jiraatas jedhaniiru. Filannoo biyyaalessaa 7ffaan nagaa bilisaa haqaa fi dimokiraataa akka ta'uuf dargaggoonni gahee isaanii ba'uu qabu. Bu'aan filannoon argamu sirna itti gaafatamummaa qabu ijaaruuf dandeessas jedhaniiru. የሀገር የትንሣኤ ችቦን ማቀጣጠል ያስፈልጋል። Ethiopia and Finland, we have a long time cooperation. Itoophiyaan hojiiwwan walitti hidhamiinsa dijitaalaa fi bu'uuraalee misoomaa dinqisiisoo hojjechaa jirti. Ambaasaadar Sinika Antiilaa. Sinika Antiilaa Itoophiyaan gama walitti hidhamiinsa dijitaalaa fi ijaarsa bu'uuraalee misoomaatiin
hojiiwwan baay'ee dinqisiisoo ta'an raawwachaa jiraachuu ibsan. Ambaasaadar Sinikaa Antiilaa tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii taasisaniin Itoophiyaa fi Fiinlaand hariiroo yeroo dheeraa kan qaban ta'uu eeraniiru. Fiinlaand damee barnootaa dabalatee dameewwan garaagaraatiin Itoophiyaa waliin tumsaa misoomaa cimaa akka qabdus dubbataniiru. Itoophiyaan gama inisheetiivii ashaaraa magariisaatti kan naannoo fi walitti hidhamiinsa dijitaalaatiin hojiiwwan milkaa'oo hojjechaa jiraachuu isaanii kaasaniiru. Akkasumas ijaarsi bu'uuraalee misoomaa biyyattiin gaggeessaa jirtu baay'ee kan dinqisiifamu ta'uu mul'isaniiru.